Gabri'eeliitu ergamoota hunduma bakka bu'ee samiirraa dhufe. Ergamoota jechuun ilaala, hin nyaatanii, hin dhuganii, waliin dhalanii, hin du'an, bara baraan jiraatu. Isaan amala namaa kana hin qaban. Nyaachuun dhuguun amala isaanii miti. Jarri kuniyyuu galateeffachuudhaaf samiirraa gad dhufanii Maaramii Waaqa Abbaa biraa ergamee jedha Gabri'eeliin. Eenyu biraa ergame? Eenyu biraa ergame? Waa akka qalbeeffattaniifan, galanni nuti har'a Maaramii galateessinu, gammadi yoo jenneen, nuuf kadhadhu yoo jenneen, eenyu biraa kan argamedha? Waaqayyo biraa jedha. Eenyu biraa kan argamedha? Hubadhaa, galateessuus kan danda'u, maqaa ishee kaasuu kan danda'u, nuuf kadhadhu jechuunii kan danda'u, Waaqi Abbaan kan eeyyameef qofadha. Eenyu kan eeyyameef qofadha? Waaqa Abbaa biraa ergamee dhufe amma Gabri'eeliin. Amma waan tokko yaada። መልአኩም ወደ እርሷ ገብቶ ይላል ቅዱስ መጽሐፍ ላይ እንደተጻፈው። አሁን ለመላእክት ገቡ ወጡ አይባልላቸውም አይደለ? ስጋውያን ስላልሆኑ። መንፈሳውያን አይደሉም መላእክት። ስጋውያን ስላልሆኑ ገቡ፣ ወጣ፣ መጣ፣ ተመለሰ፣ ሄደ አይባልም ለመላእክት። ነገር ግን መልአኩ ወደ እርሷ ገብቶ ይላል። ምን ማለት ፈልጎ ነው ብሎ ሊቃውንት ሲያስተምሩ ወትሮ ሲያጽናናት የነበረ መልአክ ለማለት ነው። ምክንያቱም ያደገችው ቤተ መቅደስ ነው አይደለ እንዴ? 12 ዓመት ሙሉ እመቤታችን ያሳለፈችው የት ሆና ነው? ቤተ መቅደስ ውስጥ ሆና ነው ቅዱሳት መጻሕፍትን እያጠናች። በዛን ሰዓት መላእክት ያወፁ ወትረ ሲሳይኪ፣ መላእክት ሁል ጊዜ ምግብሽን ያመጡልሽ ነበር ይላታል እኮ ሊቁ። መላእክት ሁል ጊዜ። ስለዚህ ወትሮ ሲመግባት ሲያጽናናት የነበረ መልአክ ወደ እርሷ መጣ ለማለት ነው። አንድም ደግሞ በአምሳለ ሰብ ሆኖ፣ በሰው አምሳል ሆኖ መልአኩ መጣና ተፈሥሒ ፍሥሕት፣ ደስተኛይቱ ሆይ ደስ ይበልሽ አላት ይላል ለድንግል ማርያም። ደስተኛይቱ ሆይ ደስ ይበልሽ። እስኪ ደስ ይበላችሁ ክርስቲያኖች፣ አመስግኗት ድንግል ማርያምን። ደስተኛይቱ ሆይ ደስ ይበልሽ አላት። ለዚህ አይደለ እንዲ አባ ጽጌ ብርሃን ሲያመሰግናት ድንግል ማርያምን ኦ ሙሓዘ ፍሥሐ ይላታል እኮ። የደስታ መፍሰሻ ድንግል ሆይ እናመሰግንሻለን። የምን መፍሰሻ ድንግል ሆይ? የደስታ መፍሰሻ። አመስግኗት እስኪ እናንተ ምልል ብላችሁ ድንግል ማርያምን የደስታ መፍሰሻ ይሏታል። መጣ መልአኩ ቅዱስ ገብርኤል፣ መጣና ታጥቆ እየፈታ እየሰገደ በፍርሃቱ ነው። ከዚህ በፊት አንድ ነገር ታስታውሱታላችሁ። የሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ቁጥር 19 ላይ ወደ ዘካርያስ ተልኮ መጥቶ ነበር። ሚስቴ ኤልሳቤጥ ትጸንሳለች ትወልድልሃለች ብሎ ባለው ጊዜ ነገሩን ማመን አቃተውና ቅዱስ ዘካርያስ ካህኑ ይሄ ነገር እስኪፈጸም ድረስ ምን ትሆናለህ? ዲዳ ትሆናለህ። መላእክት ስልጣን ስላላቸው ቀስፎት ስልጣኑን ተጠቅሞ ወደ ላይ ተመለሰ። ድንግል ማርያም ጋር መጣ። ድንግል ሆይ ትጸንሻለሽ፣ ወንድ ልጅን ትወልጃለሽ አላት። ይሄማ እንደምን ይሆናል? ሳይዘራባት መሬት እንደምን ታበቅላለች? እኔስ ወንድ ልጅን አላውቅም፣ ያለ ዘርአ ብእሲ እንዴት ይሆናል ብላ በጠየቀች ጊዜ እንደ ዘካርያስ አይ ይሄ ነገር እስኪፈጸም ድረስ አላላትም። ቀስ ብሎ እያሳመናት፣ የለመለመውን አድርቆ የደረቀውን አለምልሞ፣ ቀስ ብሎ፣ በአምላክ እናት ቀልድ ስለሌለ ቀስ ብሎ አሳመናትና መጨረሻ ላይ እንዳልከው ይሁንልኝ አለች። ክብር ምስጋና ለድንግል ማርያም ይሁን። እንዳልከው ይሁንልኝ። Akkuma ati jette naaf haa ta'u jette gaa Maariyaami. Hin dhufe Gabri'eelin mee yoo dhufuyyuu akka Zakkaariyaasitti dubbate sanatti miti gaa. Haadha Waaqayyoo biratti qoosaan hin jiru. Suuta jedheet ishee amansiise. Mee ilaa yaa Maariyaamii jedhee teessoo isheen irra teesse isa goge lalisiisee, isa lalise immoo deebisee gogsee, xumura irratti maaliin amansiise beektu? Gaafii tokko gaafate. Wanti Waaqayyoof hin danda'amne hin jiraa jedhee. Hin jiru. እስመ አልቦ ነገር ዘይሳነው ለእግዚአብሔር። Kanarra darbuun hin danda'amu waan ta'eef akkuma jecha keetii naaf haa ta'u, addunyaan hundi haa fayyu jette Maariyaamiidhaaf ulfinniif galanni bara baraan haa ta'u. Haa fayyu namni. Akka kanattiin ergamaarraa galata fudhatte. Maal jedhee galateesse? Kennaan kan guutamte jedheen. Mee nafaana jedhaa, kennaadhaan jedhame, kennaadhaan kan guutamte. Maal jechuudha kennaadhaan kan guutamte jechuudha? Ilaala, guutuu jechuun hirruu kan hin qabne jechuudha. Guutuu jechuun mudaa kan hin qabne jechuudha. Guutuu jechuun keessa deebii kan hin qabne, waan itti dabalan kan hin qabne jechuudha. Mee kennaadhaan kan guutamte jechuun, yaa Maariyaamii, abbaa kennaa hundumaa addeesse waan ta'eef kennaan ati dhabde hin jiru. Kennaa faaruu qabdaa, kennaa barsiisotaa qabdaa, kennaa raajotaa qabdaa, kennaa dhugoomtotaa qabdaa, kennaa wareegamtootaa qabda. Ara maaloo kennaan ati dhabde hin jiru jedheen. Mee maaloo haadha kana biraa maal dhabu yoo gaafatan, yoo kadhatan maal biraa dhabu? Kennaan kan guutamte፣ ጸጋን የተሞላሽ እኮ ነው ያላት። ሕጸጽ እኮ የለባትም።